Nama intala gaafatu dhufe hin kennu. Maarratti hin kennu. Hin kennu. Akka waan ilmoon harka isaa jirtu sheekh. Ilmoo boru yoo gabbaate abbaa feete gurra qabdee fidachuu dandeessu. Feetu adii, feetu gurraacha, feetu daalacha. Hammana takka godhuu hin dandeenye inni. Ni kijibaa bar sheekh. Haati abbaan namni islaamaa tokko ka miseensa shahaadatuu sheekh. Kanummaan ashhadu an laa ilaaha illallah radiya billaahi rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin nabiyyan wa rasuulan. Namni Rabbiin Rabbii kiyya jechuu qeebale, Nabi Muhammad ergaa Rabbiiti jechuu qeebale, Qur'aanni Qur'aana Rabbiiti jechuu qeebale, haalaa fallee ta'u. Namni kun har'a biyya tana keessatti intala si gaafatuu dhufee mikinaata lafa naquun lakki intalti tiyya ijoollee, lakki intalti tiyya qaraatii jirti, lakki ani sitti hin kennu, nama akkanaatiif hin qopheesse, nama taajira tokkootiin biyya teenyaa qopheesse, ilma adaadaa tiyyaa tokkoof hin qopheesse, ilma haboo tiyyaa tokko aadiina naqe jechuun gowwummaa duniyaa tana gubbatti gowwummaan akkasii hin argamini. Gowwummaa akkasii. Gaafa biyya jiran intala tiyya lakkii ana Ameerikatti hin kennaa jedhanii achii lolan. Kata binaa siimaa kana warra kana gara yuutu jalaan baatu beeka warra kana. Intalti yoo xiqqoo fuulli daalacha ta'e tana biyya alatti hin kennadha malee. Tana ni kennata abshiir haa dabalu. Achi alan malee hin kennatin jenna. Dargaggeessi ol yaa'ee ol yaa'ee hogga dadhabee hulaan deemee dadhabe sheekh maskootan baasa. Akkasii beek. Isaan tukkas godhee beek. Hulaan ol deemee ol deemee warraa beek. Nagayaa warra keenya kootuu jettee miti yoo. Hulaadhaan dhufe jirru. Mikinaata 100 lafa afanii nama kana gaduma oofan. Kana ni baasan kuun ni dhufa kana ni baasan kuun ni dhufa akka garaa jabaatu naafi isaanii jeetuma intala hulaan dhabe san maskootan baasan. Booda na dhaqqabaa jee fiiga abbaan. Na dhaqqabaa na sattaraa na sattaraa na sattaraa. Balaa isa sattaran. Gaafa hulaan ol yaa'an san maaliif? Amma sii galaa baabaa kee. Qajeelloo dhaggeeffadhu jeen namticha waa dhaggeeffatu. Namni biroo wanni ati gootu hin jirtu. Dogoggorri kun sirraa'uu qaba yoo namni sun intala sanii ka ta'u taate. Ka ati sii ta'uu dhame kami ka heerumu sheekh. Wayi inni heeruma. Bar haadhaa miti heerumtu. Intalaa heerumaa bar. Haati bar heerumtee jaarsa fi hojii taa'u jirti bar. Nama heerumuu filatamoo warraan namaa fila duramee jira. Egaa bar kunuu amma rakkinaa bar. Bultii ta'e ati qabattee taa'uu jirta. Sanis anaaf fila jechuun ati heeruma. Ati heeruma. Haga dandametti wal mari'atuun ni jira intala tiyya mee dhaabu haa laallu ammoo sii ta'ee jechuun wama warraati. Ammoo duunee dabarra malee hin kenninu jechuun nama yoo amma gabbayee deeme homaa godhuu hin danda'u.